Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota Masnoo Cooking, har'aas nyaata qabannee dhufnee jirra. Nyaata hojjechuu deemna. Nyaanni nuti hojjechuu deemnu dinnicha akka viidiyoon dheeranneef solleeffadheetiin dhiqadhee lafaa qaba. Dinnichaa fi nyaata dinnichaa fi foon, kuduraa kana hundaahuu jechuudha. Kuduraaleen kun foon daakamaadha. Foon daakkiidha kuni. Ini shunkurtaadha hin ciree. Kuni qaccee gurguddoo san, paprika takkaa'u barbarroonii, qaccee gurguddoo san naman gubdu, qaccee boffee jedhaniin sani. Tuni ammoo qaccuma normal ta nama gubdu sani. Kuni akkuma beekamu kamzaraa, baala shukaarii. Kuni timaatimii ciradheetiin jira. Waa hunda akka viidiyoon natti dheeranneefiin qoqopheeffadhe. Saniifuu dinnichaa keenya haala kanaani cirra. Inshaallah yoo Rabbi jee. Haala kanaan jechuu dinnichaa keenya haala kanaan cirra. Haala itti goonus waan inni ta'u taa'us na hordofaa. No, dinnichaa keenya kana ciranne, obboleeyyan kiyya, dinnichaa kana ciranne inshaallah. Kuni filfil tumamee jiru jechuudha. Filfil takkaahu qondoo barbarree jedhaniin biyya keenyatti. Anoggayyuu nama rara akkam godheen sirraa tura. Qimama. Anoggayyuu nama rara akkam godheen sirraa tura. Kuni soogidda. Kuni zeeta. Teessoon akka fannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafeetii biyya abbaa kiyya. Teessoo bilchaataa deebiin. Teessoon Oromiyaa. Ayya. Maasha Allah. Wanna eegalla. Abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boosiftu onnee tiyyaa tiruu tiyyaa. Kuni fooni, foon daakkisanii. Oromiyaa. Maasha Allah. Hawaaja. Hawaajaan itti naqadha. Irdiin itti godha. Yaa qubsiftuu alagaa fira hundee kushate kan nu biyyaana yaa hangafe sirna waa lama kan demokiraasii addunyaa kana Rabbi wajjin. Shunkurtiin itti naqu deema amma. Kee nu ilmaan kee sitseeffannaa. Timaatimiin itti naqa. Nu ilmaan kee sitseeffannaa. Hedduu bilcheessuun hin barbaachisu, hundaa'u lablabuma goona. Xiqqoo booda. Maasha Allah. Maasha Allah, kun akkana fakkaata. Birbirsa himeetu waan feetu baay'ina bineensa. So, maasha Allah. Kunoo boodarra itti godhannee jechuu, kamzaraa, baala shokaar, kamzaraa boodarra itti goone nyaata urgeessa. Dhandhama nyaataa kanaaf nyaanni keenya gizee nyaata hojjennu akka nu urgaawee nu bareedee formii horfeenaame. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, ammaan tana wanta eegalachuu deemna. Kuni dhadhaadha jechuudha. Dhadhaa. Amma dhadhaan itti godhe. Kuni afaan biyya kanaatitti maisstärkelse jedha. Daqiiqaa boqqollooti. Nyaata furdisa. Kireema buskutaa, kireema garagaraa, kireema waan takkaa godhachuu barbaaddan. Muraasa kana fayyadama, hanguma feetantu godhattani. Maankaa lamaanti godhadhe jechuudha. Waan nuti hojjennu hundaa'uu furdisa wanti kuni. Wanta nyaata waa daqiiqaa nyaata furdisuu jechuudha afaan biyya kanaatitti. Na jira yaa. Amma aannan itti naqina. Baloodaatu na jira yaa annisa. Arsii asallaa Filfil. na jira yaa annisa. Sidaamoo Maashaallah. Dhandhama kannaafii jecha wanta kuni. Booranaatu Soogiddaas xiqqootti godhuu nu barbaachisa. Bishaan biyya kiyyaatu na jira yaa annisa. Oromiyaa bal'ootu na jira yaa annisi. Maashaallah, kunoo dinnichaan keenya kunoo akkana fakkaata. Maashaallah, tabaarakallah. Amma asitti as keessatti guurraa jechuudha dinnicha. Maashaallah, dinnichaa keenya akkana keenya jirra. Maashaallah, misxii reefuun tana hojjannee jirra. Kunoo foonii fi kuduraa reefuun tana hojjannee jirru sani. Anis biyyaan qaba, biyya kiyya caaltu, biyya too Oromiyaa. Maashaallah, obboleeyyan, kunoo cheese isaa hurraawee jiru. Piizaa irrattis kanuma godhannu kana. Maashaallah, akka gartee foormii bareedduu harkifattu ta foormii qabdu nu kan san nu kannaafe. Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin. Ammas dinnicha gubbaadhaan keenya. Anis biyyaan qaba. No, dinnicha akkana gubbaarra goone. Ammas kana gubbaarraan goona. Biyya too badhaatu magarsituu hunda, biyya midhaanii fi. Maashaallah, tabaarakallah, obboleeyyan kiyya qaalii gaarii, kunoo akkana fakkaata. Maashaallah, amma dinnicha kanuu hafe gubbaarraan goona. Haadha beeyladoota. Haadha beeyladoota. Maashaallah, tabaarakallah, kunoo sauce reefun tana hojjanne san amma unoo itti godhanna. Uumaan badhaatu handhuura abboodha. Biyya gootuuwwanii, biyya hayyuu karaa. Amma cheese itti goona. Biyya tokko Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon sii ooda. Anis Maashaallah, maashaallah, tabaarakallah, kunoo nyaanni keenya kunoo akkana nuu fakkaata. Maashaallah, kunoo akkana nuu fakkaata, akkana nuu ta'ee jira kunoo, alhamdulillah. Maashaallah, tabaarakallah, bareedina isaa laalaa, kunoo cake fakkaata. Maashaallah, tabaarakallah, amma ni dhiyeessanna inshaallah, muzaa wajjin dhiyeessannaa jechaadha. Maashaallah, tabaarakallah, har'a piroogiraamni keenya kanuma godhu waan ta'eef ruuza haalaan itti godhee isin hin barsiifne. Haalumaan duraan kana dura itti godhee jiru ruuza godheetiin jira kana dura. Amma asirra kaayanna. Haala kanaan dhiyeessanne ruuza keenya. Maashaallah, tabaarakallah. Maashaallah. Kunoo amma haala kanaani. Biyya kiyya caaltu, biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abboodha. Biyya gootuuwwanii, biyya hayyuu karaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kunoo nyaanni keenya har'aan tana akkana fakkaata, obboleeyyan kiyya qaalii gaarii. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, tabaarakallah. Kunoo nyaanni keenya waan inni fakkaatu, maasha Allah. Ni dhandhamna amma. Nyaanni keenya, maasha Allah, tabaarakallah, kunoo akkana fakkaata. Amma ni dhandhamna. Maashaallah, tabaarakallah. Ruuzni keenya kun akkana fakkaata, maashaallah. Ittiin bulmaanni isii seera abbaa gadaati. Demokraasiin mara ilmaan si hammatti. Ilmaan si hammatti. Anis biyyaan qaba. Maashaallah, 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 maashaallah. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Haa nyaannu, haa nyaannu, haa nyaannu, obboleeyyan qaalii gaarii. Kun akkana fakkaata nyaanni keenya. Maashaallah, tabaarakallah. Nyaanni keenya kun akkana fakkaata. Hedduu mi'aawa. Maashaallah, hedduu mi'aa nyaanni irraan tanaa. Kunoo akkana fakkaata. Maashaallah. Haga nyaata biraa qabannee walitti deebinuu nagaan nu turaa. Yoo isinitti tole like godhaa, subscribe godhaa, share godhaa, obboleeyyan keessan kaan biraan gahaa. Haa guddannuu obboleeyyan, wal haa guddifnuu, wal cinaa haa dhaabbannu. Hedduu namatti isinitti tola jeetiin abdadha. Yoo ka isinitti tolu taate like godhu akka hin daganne, subscribe godhu akka hin daganne, share gootanii hiriyoota keessan biraan ga'u akka hin daganne. Nyaanni keenya har'aan tanaa kunoo kana fakkaata. Hamma nyaata biraa, nyaata gosa biraa hojjannee qabannee dhiyaannutti nagaan nu turaan afeerraa teenya. Hanga qilleensumarraan naa nyaadhaa inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Biyya biifleewwanii, biyya Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si odaa. Anis biyyaan qabaa kaniin ittiin dhaadadhu, biyya Oromiyaa taniin jiruuf abdadhu. Ittiin bulmaanni isii seera abbaa gadaati. Dimokiraasiin mara ilmaan si hammatti. Anis biyya.